Daawwattoota keenya FIB irraa qophii of ilaallii keenya isinii qabannee dhiyaanneerra. Of ilaalliin egaa isinis torbeedha. Aga torbeetti hawwiidhaan kan eeggatan nutis gaafiilee bashannansiisoo fi bohaarsoo hedduu qabannee magaalaa Finfinneetti argamuudhaan jiraattota magaalaa Finfinnee waliin turtii taasisna. Egaa isinis mana keessan ta'aatii gaafilee yaalaa bashannanaa wal gaggaafachaa haga xumura qophii keenyatti nu waliin tura. Ani Daraartuu Nagaash gama ogummaa kaameeraatiin Birhaanuu Dajanee na waliin jira. Magaalaa Finfinneetti argamne jiraattota magaalaa Finfinnee dubbisna. Isin immoo wal gaafadhaa bashannanaa deebisaa nu duukaa bu'aa. Turtii gaarii. Bakki horri Finfinnee jiru bakki horri Finfinneetti irreeffatamu jechuudha. Bakki horri jiru sun maqaan isaa durii maal jedhama? Maqaan isaa durii. Bakki horri Finfinnee. Bakki horri jiru hin jiru horri Finfinnee iddoo itti irreeffatamu. Bakki sun maqaan isaa durii maal jedhama? Maqaan dur Oromoon baase kan Oromootti gargaaramaa. Isuma as Finfinnee kana keessa jirudha. Kan Finfinnee keessa jiru. Hora Arsadi. Hora Arsadi natti fakkaata. Inni Bishooftuu inni kun yoo hora Arsadi jedhame inni Bishooftuu. Isa Bishooftuu hin beeku. Kanaafuu deebii kee hora Arsadi. Maqaan isaa dur Oromoon baasee Dololoo Buddeenii jedhama. Dololoo Buddeenii? Ee. Adee maqaan isaa ganamaa. Ay bakkicha illee sirriitti hin beeku garuu Bakka horaan jedheen bakki horri jiru hin jiru hora Finfinnee bakka irreeffannaa naannoon sun maal jedhama? adee hora Finfinnee jedhama. Maqaan isaa naannoo sun. Fakkeenyaaf amma iddoo nuti jirru kun maqaa qaba miti ree? Hin beeku bichaa hora Finfinnee jedhama. Finfinnee moo Oromaa Finfinneedha? Maqaan isaa naannoon sun maqaan isaa maal jedhama? Ana naa darbu. Naa darbu. Ee. Ani hora Finfinnee jedhamaatti beeka. Hora Finfinnee jedhama iyyuu. Naannoon sunis Oromaa Finfinneedha maqaa biraan qabu. Ay laga harree lagarree olii bakki horaa sun garuu specifically maal akka jedhamu hin beekne. Maqaan isaa maal akka jedhamu naannoo sana hin beektu. Naannoo sana no maqaa kan biraatiin yaa fakkii hamma masqala addabaabaayii gara gadi jira naannoo Isxifaanusidha. Naannoomti sun maal jedhama maqaan isaa ganama? Maqaa isaa ganamaan beeku amma garuu Isxifaanos jedhu jarri. Nullee akkasuma naa'if. Osoo hin jijjiiramin dura maqaan isaa hin badeere. Ani hin bar hin beeku. Bakka yeroo booda na gaafadhu. Booda na gaafadhu. Bakki amma horri Finfinnee jiru itti irreeffatamu hin jiru bakki horri Finfinnee jiru jechuudha. Irreeffannaaf dhaqxee beekta miti hora Finfinnee. Naannoon sun maqaan isaa ganamaa maal jedhama? Hora Shawaa. Hora Shawaa. Hora Shawaa jedhama. Ee. Maqaan isaa ganamaa Ay, bakki irreeffannaa sana akkasitti hin beeku. Maqaan isaa durii kan Oromoon baasitu amma hin jijjiiramin maqaan hedduun jijjiirame miti ree amma maqaa isaanii duriirra. Naannoon sun maqaan isaa durii maal jedhama? Naannoo sana hin beeku. Horri Shawaa maa kan jedhamu? Ay, bakka inni sun itti irreeffatamudha kan hin jedhe sun. Bishaan bishaanuma isaa sanaadha. Bishaanichi hora Shawaa jedhama. Akkasitti nan beekaa nee. Kun egaa naannoo irreeffannaa sunidha. Kan naannoo itti irreeffatamu sun naannoo sun naannawaan sun maal jedhama? Bakka bishaan sanaa malee naannaa sana hin beeku maal akka inni ture. Bakka bishaan sun argamu maal jedhama? Hora Shawaan sin jedhe. Hora Shawaa. Maqaan isaa 10, 9, 8, 7, 6. Birbirsa Gooroo. Birbirsa Goorooti. No, God, please, no! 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 Dursa maqaa Oromootiin maqaan Oromoon dursa Maqaan isaa durii akkuma Birbirsa Gooroo fa'aa jedhamu kan duriin jiru kan otoo amma hin jijjiiramin jechuudha. Innumti inni ganamaa isaa maal jedhama? Hin beeku. Caffee Araaraa kan naannoo kana naannoo 6 kiiloo kana Birbirsi Gooroo Piyaasaa akka ta'e nan beeka garuu tarii walitti dhiyaate jedheeti. Ammaaf na jalaa bade malee hin beeka tureyyuu. Dololloo buddeena. Dololloo buddeena. Dololloo buddeenii jedhama. Esh esh. Doloolloo buddeenii jedhama. Doloolloo buddeenii naannoon sun akkas jedhama ture. Esh. Maqaan isaa dura Oromoo. Hora Finfinnee yeroo. Naannoon sun maal jedhama ture maqaan isaa dur Oromoon baase? Please, no! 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 Nu kan bee ani kan beekuun Istifaanos ani beeka. Isa egaa jijjiirameedha. Garuu yeroo Oromoon dur yeroo Finfinnee yeroo naannoo sana jiraatanitti maqaa Oromoon baaseefitu jira. Isa hin beeku ani. Akkuma sana naannoon hora Finfinnee jiru sun maal jedhama? Abba caadaa irratti gootee deebisuu danda'a. Akkas ta'e beeku. Filannoo keessa. Bakkichi horaa akka amma duri. Maqaa duriitiin ka maquma durirra kaa'eetoo bare horaa Finfinnee jedhamee isa mallaqaa isa ganamaan beeku. Maqaan isaa ganamaa Doloolloo buddeenii jedhama. Maqaan isaa ganama Oromoon itti fayyadamaa ture ta'u amma hin jijjiiramin jechuudha. Bakki horri Finfinnee itti irreeffatamu jiru horri Finfinnee jechuudha. Naannoon sun maqaan isaa ganama maal jedhama? Doloolloo biddeenaa jedhama natti fakkaata. Magaalli guddoon addunyaa eenyudha? Addunyaan ardiilee 9 qabdi, ammaaf magaalaa guddoo kophaatti adda ba'e hin qabdu. Ayi, magaalaa addunyaa hin jiru, ani hin beeku. Ayi, yoo jiraate nan baraka malee ani amma ammaatti hin beeku. Hin jiru, hin jiru, ani hin beeku. Ani hin beeku, garuu jiraachuu mala na. Ardii 7 keessaa amma ammaatti ni yaadadhu. Taa'umsa akka isaaniif tolutti waajjirooleen garaagaraa bakkaa bakka taa'uu danda'u malee ammaaf magaalaan guddoo addunyaa hin jirtu. Eeyyee. Magaalli guddoo addunyaa. Magaalaa guddoo addunyaa? Waashingiten. Magaalli guddoo addunyaa. Natti fakkaata, garuu akka biyyaatti tola gaafatte gaarii. Addunyaa jechuun walii gala. Kanuma addunyaa si gaafadhe magaaluma magaa. Waashingiten DC natti fakkaata. Magaalli guddoo addunyaa Waashingiten. Eeyyee. Natti fakkaata. Magaalli guddoon addunyaa Waashingiten DC jechuudha. Ameerikaadha jechuudha. Ee, Ameerikaa natti fakkaate. Magaalli guddoo addunyaa Ameerikaa natti fakkaata kaa. Ameerikaa keessaa White House fa'a. Magaalli guddoo addunyaa. Kana natti fakkaata. Isumaan guddaadha jenna kaa. Ameerikaa keessaa White House natti fakkaata kaa. Isuma yeroo baay'ee kan magaalaa guddaa jedhamee odeeffamu sababii ta'eef. Beekti, magaalli guddaa addunyaa Ameerikaa. Ee ee. Itoophiyaan hin taatu. Itoophiyaan magaalaa guddoo addunyaa osoo hin taane isheen kan Oromiyaati kaa. Itoophiyaa keessaa Finfinneen. Magaalli guddoo addunyaa siif Ameerikaadha. Ameerikaa. Garuu magaalli guddoo addunyaa kana jedhamee wanti kaa'amu hin jiru. Biyya kana jedhamee wanti jiru haga ammaatti hin jiru jechuudha. Magaalli guddoo addunyaa hin jiru. Biyyi guddoon akka addunyaatti Ameerikaa erga taate Magaala guddoo addunyaa ta'uu akkamitti dhas? Biyya guddoo keessa magaalli guddoo. Jettee waan yaaddee fi magaala guddoo addunyaa sun daafuu hin taate jettee yaaddee. Wanti magaalli guddoo addunyaa eenyu? Beegii. Beegii. Beekii. Naannoo kam? Esh. Magaala guddoo addunyaa jedha. Magaalaa guddoo addunyaa Itoophiyaa. Itoophiyaadha magaalli guddoo. Ee. Magaalli guddoo addunyaa Itoophiyaadha. Magaalaa guddoon addunyaa hin jiru. Hundumtuu magaalaa guddoo mataa isaa qaba waan ta'eef magaalaa guddoo addunyaa kan jedhamu hin jiru hagam. Akkuma inni jedhetti hundumtuu ofiisaatii guddaa. Magaalaan hundumtuu ofiisaatii guddaa. Itoophiyaan illee guddaa. Inni Afrikaa. Kan addunyaa waliigalaa. Kan addunyaa waliigalaa moo? 10, 9, 8, 7, 6, Hin jiru. Hin jiru. Guddaa kan jedhame Kan addunyaa guutummaa, magaalli guddoo addunyaa guutummaan ishee eenyudha jettee yaadda? Hin beekudha moo hin jiru? Bakki hin beeku. Lachuu. Magaalaa guddoo addunyaa kan jedhamu hin jiru garuu haalli guddina magaalotaa inni tokko haaluma teessuma isaanii haala infraastiraakcharii qabaniin magaalaa guddoo filatamtuu guddina makaanaa sadarkaa taa'uu dandeessu malee magaalaa addunyaa jedhamee kan ammaatti kan taa'e hin jiru. Tole. Garuu addunyaan deebiinsa magaalli guddoo addunyaa kana jedhamee wanti kaa'ame hin jiru. USAnis immoo yookiin Ameerikaanis immoo magaalaa guddoo addunyaa ta'uu hin dandeessu. Wanti lafa kaa'ame kana jedhamee wanti lafa kaa'ame gatii hin jirreef jechuudha. Okay. Akka addunyaatti magaalaa guddoo. Okay, akkas jedhee yaade ishee haa ta'u. Daawwattoota keenya, ammallee of ilaalleen akkuma isin barsiisaa isin bohaarsaa jirutti akkuma tufetti jira. Aga xumuraatti nu waliin tura. Gaafilee bashannansiisoo fi bohaarsoo akkasumas barsiisa hedduu dudduubarra jira. Nuti itti fufnee jirra. Isinis immoo yaaluu fi akkasumas wal gaafachuu hin dagatinaa. Turtii gaarii. Nyaanni aadaa, nyaata aadaa keessaa tokko cumboodha miti? Cumboon maalirraa hojjetama? Cumboon xaafii diimaa wantoota baay'eetu walitti dabalama. Xaafiin diimaa sana booda daakamee maal maal isa irra jireessa na caalaa dubartootatu beeka. Ati nyaachuu qofa irratti hirmaattaa jechuudha. Ati maalirraa hojjetama? Xaafii diimarraa hojjetama. Xaafii diimaa, dhadhaa, maal maal godhanii guddaa xaafii diimaa sana tolchanii ምናምን booda. No, xaafii diimarraa hojjetama, wanni biraa wanni itti dabalamu waan jiru natti hin fakkaatu. Xaafii diimaa fi eegammoo tolfamee ba'ee booda maaltu irratti? Dhadhaa irratti naqani. Dhadhaa no intin hin jira, maal jedhani, baadu. Itittus jedhani. Diimaa fi baadurraa hojjetamaa jechuudha. Jechuun egaa biddeen diimaan sun tolfamee ba'ee booddee isaan irratti naqaa jechuudha. Baaduu irratti naqanii akkanatti tolchama. Cumboon maalirraa hojjetama? Cumboo? Nyaata aadaa keessaa tokko cumboodha miti? Cumboo maalirraa hojjetama? Garbuu irraa natti fakkaata. Dhadhaan hin dabalataan. Nyaattee beektaa cumboo? Eega. Nyaattee hin beektu. Kanaaf cumboon ati nyaatte garbuu fi Dhadhaan hin qabaan. Garbuu fi dhadhaarraa hojjetama. Dhadhaa hin qabaa, isa kaan immoo yeroo hojjetan bira hin teenye, hojjetamaa isaa nyaadhe malee. Yeroo nyaattu iyyuu garuu midhaan ati nyaatte midhaan garbuuti jechuudha. Garbuus qabaa, dhadhaallee hin qabaa, wantootni biraatti dabalan illee hin jiru. Gosa midhaanii keessaa immoo garbuudha jechuudha. Garbuudha kan hin beeku ani. Cumboo nyaattee beektaa? Maali? Cumboo nyaata aadaa keessaa tokko cumboodha. Nyaadhee hin beeku. Maalirraa akka hojjetamu? Cumboo nyaa hin beekuyyuu cumboo. Wannoo tarii loqoda gara garaatiin maqaa biraa qabaatina. Ani naannoo Nyaata Arsii aadaa naannoo Wallaggaatti beekamu. Hin beeku. Naannoo Wallaggaa dhaqees wannoo waan hin beeknes Osoo magaalaa Finfinneetti illee nyaattee hin beektu. Hin beeku. Kanaafuu maalirraa akka hojjetamu hin beektu. Tarii qamadii mana. Qamadii garbuu. Nyaata aadaa xaafii diimaa fi xaafii diimaa erga tolfamee booda baaduun itti Baaduun naqamee itti nyaatamu naqamee. Jechuudha. Xaafii diimaa. Maqaa biraan qabu? Wanti kun. Cumboodhuma. Nyaatuma aadaa Wallaggaadha. Finfinnee keessatti illee yeroo ajajattu cumboodhuma jettee ajajata. Cumboo wanta haala kanaan kan hojjetamu maqaa biraallee kan qabu natti fakkaata. Garuu haa ta'u. Cumboon xaafii diimaa irraa hojjetama. Xaafii diimaa irraa erga hojjetame booddee cororsaan itti naqama. Cororsaan dhadhaa irraa kan hojjetame jechuudha. Achumaan baaduu furdaa isatu itti naqama. Ani illee nan beeka, Wallaggaatti dhaladhe. Kana xaafii diimaa irraa hojjetama. Naannoo itti dhaladhetti nyaanni jabaa jedhamu qiixxaa marqa jedhama. As Finfinnee irratti caccabsaa jedhame kan nyaatamu. Cumboo nyaattee hin beektu? Cumboo nyaadhee hin beeku. Cumboo nyaa'ee hin beeku. Cororsaa nyaa'ee nan beeka. Cumboo nyaattee beektu? Cororsaa fi cororsaa bakka gara አብዛኛው kun wanta cumboo ምናምን kan jedhamu gara keenya hin jiru. Gara Arsii baay'inaan hin jiru. Cumboo. Nyaattee beektaa? Nyaadhee hin beeku. Naannoo keenyatti beekamaa miti garuu nan dhagaa. Nyaata aadaa keessaa tokko ta'uu isaan beeka malee maalirraa akka hojjetamu hin beeku. Nyaattee hin beektu cumboo? Nyaadhee hin beeku. Ati garam? Ani godina Horroo Guduruu Wallaggaati. Wallagga keessattuu nyaanni aadaan kun Wallaggatti beekama. Wallaggatti beekama. Wallaggi akkuma beektu yaa bal'oodha waan taateef. Garuu asitti iyyuu Finfinnee kanatti sirriitti beekama cuumboon Wallagga irraa isitti asitti iyyuu baay'ee beekama. Garuu nyaattis hin beektu. Nyaadhe dhuguma isaa nyaadhe hin beeku. Nyaattee hin Nyaadhe hin beektu. Samus hin beektu. Hin beeku. Eh? Yaa hin beeku cuumboo. Nyaattee hin beektu waan ta'eef maal irraa akka hojjetamu hin beektu jechuudha. Nyaanni akkasii akka jiru beeka. Garuu ani nyaata akkasii anaaf nyaata filatamaa miti. Nyaatni filatamaan anaaf qixxaan marqa yookaan caccabsaa nyaata jedhamudha. Siif nyaanni ati kan nyaattee beektu isaadha malee cuumboo nyaattee hin beektu jechuudha. Dhagaan kiiloogiraamni tokkoo fi jirbii kiiloogiraama tokko kamtu irra caalaa ulfaata? Kun ikkoo gaaffii hin qabudha. Akkaataa natti ulfaata bara. Waliin caalu. Kiiloogiraamni tokko kiiloogiraamuma tokko. Gaaffii hin qabu jedhe sayyuu konfidensiidhaan gaaffii hin qabu. Baay'inni isaa wal caaluu danda'a garuu Garuu kiiloogiraamni yaa tokko 100tti guutamuu danda'a jirbiini. Dhagaan garuu tokko ta'uu dandeessi. Ulfaatinni isaa garuu walum qixa. Kanaafuu waliin caalu. Oh yaa. Egaa kiiloogiraamni tokko kiiloogiraama tokko ta'e eessatti wal caalare? Ati waan jirbiin salphatte jettee utuma dhakaadha jettee. Ay sirrii natti fakkaata. Sirriidha. Akkasi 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 akkasi. Dhagaa kiiloogiraama tokkoof Jirbii kiiloogiraama tokko. Jirbii kiiloogiraama tokko wal qixxee ulfaatu. Kiiloogiraamaan miti kan nuti safarru kan safartuun isaa kiiloogiraamadha. Yaa'u quantity isaa yeroo ilaaltu jirbiin baay'ee bakka baay'ee qabachuu danda'a. Garuu kiiloogiraama tokko. Baratamaatti sidha naan jette. Ee baratamaatti si ta'e baratamaatti si waan ta'eef waluma qixxee ulfaatu. Waluma qixxee ulfaatu. Ee. Ol qixaadha. Jirbii kiiloogiraama tokko dhagaa kiiloogiraama tokko mini ol qixaadha lamaan isaaniiyyuu. Akkamitti? Kiiloogiraama malee baay'inaan min kan isaan ilaalamaa jiran. Otu baay'inaan ta'e jirbiitu caalaan. Maaliif jirbiin waan hin ulfaannee fi biyyaans peestaaliin abbaa qarshii tokko kiiloo giraama tokko ta'uu danda'a. Sana ta'e ulfaatina. Eeyyeen ulfaatinaa fi kiiloogiraamii tokkumadha. Kanaafuu egaa kiiloogiraamni isaanii ulfaatinaan kamtu caalan jedhee kiiloogiraamni isaanii egaa walqixa ta'e ulfaatinni isaanis walqixa ta'a jechuudha. Eeyyeen tokkuma ulfaatinni kiiloogiraamii ulfaatinni kiiloogiraamaan safaramaan Kanaafuu kan lamaanitti ulfaatinni walqixa ta'a. ol qixa ta'a kiiloogiraama tokko tokko waan ta'eef ol qixa ta'uun. Dhagaa kiiloogiraama tokkoo fi jirbii kiiloogiraama tokko kamtu caalaa ulfaata? Wal qixa. Jechuun kiiloodhaan madaalamu waan ta'eef kiiloogiraama lachuu tokko tokko waan ta'aniif ulfaatinni isaanii wal qixa ta'a jechuudha. Dhagaanis jirbiinis. Een dhagaanis jirbiinis kiiloogiraamaan kiiloogiraama tokko tokko ta'an wal qixa ta'u jechuudha ulfaatinni isaanii. Lachan isaatu wal qixa. Een. Irra deebi'i. Dhagaa kiiloogiraama tokkoo fi jirbii kiiloogiraama tokko otoo ulfaatina wayiirra keessee yookiin harkatti qabattee kamtu caalaa sitti ulfaata? Hin beeku. Kam taate? Jirbii. Maaliif naan hin jedhinne jirbii? Dhagaa caaluu. Jirbii kiiloogiraama tokko kan ta'u waan hin jirreef. Hin beeku. Kiiloogiraamii tokko waluma qixa gaa'e lamaanuu kiiloogiraama tokko sababii ta'eef kiiloogiraama tokko sababii ta'eef wal qixuma ta'u ulfaatinni isaanii. Ee wal qixa wal qixa. Kiiloogiraamii tokko kiiloogiraamii tokko kiiloogiraama tokko ulfaatinaan caalu osoo hin taane jirbiin baay'inaan caaluu danda'a garuu ulfaatinaan kiiloogiraama tokko sababii ta'eef lamaan isaanii waluma qixa. Kanaaf kunis sunis kiiloogiraama tokko kiiloogiraama tokko aga aga ta'etti waluma qixaa jechuudha. Wal qixa wal qixa wal qixadha. Yaa tarreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa ati ammayyuu roobuma keecha teechaa jedhime. Iski irra naa deebi'i. Yaa tarreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa ati ammayyuu roobuma keecha teechaa. Yaa tarreechaa atammayyuu rooba kee ormi no yaa tarreechaa atammayyuu rooba keecha teechaa Ormi mana keechatti dheechaa. Yaa tarreechaa atammayyuu roobuma keessatti Yaa tarreechaa atammayyuu roobuma keessatti teessaa ormi teessa yaa sirriidha bar teessaa na teechaa koo naannoo isaatu isirra deebi'e bakka. Eshi yaa yaa tarreechaa atammayyuu rooba keessa teechaa ormi mana keessatti Irreechaa dheechaa. nyaata irreechaa nyaata irreechaa namni rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Yaa tarreechaa atammayyuu rooba keessa teechaa namni gara manaatti dheechaa. Akkana itti. Anaafis irra naa deebi. Irra naa deebi. Yaa tarreechaa atammayyuu rooba keecha teechaa ormi gara manaatti dheechaa. Ammanuman dhaga'e kaan. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Yaa tarreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keessa teechaa. Yaa tarreechaa ormi rooba keessaa manatti dheechaa. Rooba keessaa miti. Keechaa yaa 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 tarreechaa ormi rooba keessaa manatti keechaa. Afaan salaaleedhaan dugda cita. Bakka yaa tarreechaa ormi rooba keechaa manatti dheechaa atammayyuu rooba keessa teechaa. Siifaa ta'u tole. Irra deebi'e moo? Akka irra naa deebi'e. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Yaa tarreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Yaa tarreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Ee qabadheera. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Irra naa deebisti takka. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa atammayyuu rooba keecha teechaa. Nyaata irreechaa nan xumura qamaaf na goolsista. Nyaata irreechaa ormi rooba keessaa gara manaatti dheechaa ati nyaata irreechaa ati nyaata irreechaa ati ammayyuu ormi rooba keessaa manatti dheechaa ati ammayyuu rooba keessa teechaa. Keessa hin jenneen. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa ammayyuu gara nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa ati ammayyuu rooba keessa teechaa. Keechaa masanaaf keessaa adda adda gootee na qorta. Akkuma namni jedhe. Eshi nyaata irreechaa ormi rooba keessaa gara manaatti ormi mana keechaa nyaata irreechaa ormi mana Nyaata irreechaa. nyaata irreechaa ormi mana keechaa Eshi nyaata irreechaa ormi rooba keechaa mana keessa gara manaa dheenchaa ati amma yoonaa rooba keessa teechaa. Nan didee bakka kanarra maal godhu hin dandeenye. Atillee tokkitti irra naa deebi. Nyaata irreechaa ormi nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa ati ammayyuu rooba keessa teechaa. Nyaata irreechaa ormi rooba keessaa gara manaatti dheecha. Ormi mana keechaa gara manaatti dheechaa ati ammayyuu rooba keessa teechaa. Irra naa deebime. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa ati ammayyuu rooba keessa teechaa. Yaa tarreecha ormi rooba keessaa gara manaa dheechaa ati ammayyuu hin teechaa. Akkuma nani jedhetti jedhime. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa ati ammayyuu rooba keessa teechaa. Yaa tarreecha ormi rooba keechaa gara manaa dheechaa atillee hanga ammaa mana keecha teechaa. Haala teechaa. Yaa tarreecha ormi alaa gara manaa dheechaa ati ammallee akkam jettee? Irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa ati ammayyuu rooba keessa teechaa. Yaa tarreechaa ormi rooba keechaa gara manaa dheechaa ati ammayyuu rooba keessa teechaa. Amma jedhee. Yaa tarreechaa Ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa ati ammayyuu bakkee teechaa. Tooraan hambisiin akkana ni Naa deebii qaba. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa ati ammayyuu rooba keessa teechaa. Nyaata irreechaa ormi rooba keessaa gara manaatti dheechaa. Keessaan jenne. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa ati ammayyuu rooba keessa teechaa. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa ati ammayyuu rooba keessa teechaa. Rooba keessa teechaa. Nyaata irreechaa. Nyaata irreechaa. No, no, no. Nyaata irreechaa. Ati hanga yoona rooba keessa teechaa. Ormi rooba dhiisetti gara manaa dheechaa. Nun ga'u? Sirriitti. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa ati ammayyuu rooba keessa teechaa. Nyaata irreechaa. Ati haga yoona rooba keessa teechaa. Haga yoona. Irreechaa ormi maal rooba keessa teechaa. Nyaata irreechaa. Nyaata irreechaa. Nyaata. Yaa nyaata irreechaa. Eeshi irra naa deebii gaa amma amma isa dhuma. Nyaata irreechaa ormi rooba keechaa gara manaatti dheechaa ati ammayyuu rooba keessa teechaa. Nyaata irreechaa ormi mana keessa ati ammayyuu rooba keessa teessa. Akkuma nani jedhee kanatti irra deebii. Eeshi isa dhuma irra naa deebii. Kurnaffaa jechuudha. Nan dadhabe bakka hin jedhu. Akkuma jedhu. Nyaata irreechaa hin danda'u. Ulfaadhu shoolmaa. Daawwattoota keenya of ilaalin akkuma isin bohaarsaa isin bashannansiisaa turetti yeroon dhume karaa goolabuutti deemneerra. Egaa turtii nu faana taasistanitti akka bohaartaa waan gaariillee akka irraa baratan abdii guddaa qabna. Dhaloonni kun dhaloota seenaa beekuu seenaa barsiisuu nu haa taasisu jecha qophii har'aaf qabanne asumarratti goolabna. Kan isin waliin ture ani Daraartuu Nagaash gama ogummaa kaameraatiin Biraanuu Dajanee na waliin ture. Torbaan walitti deebina. Nagaatti.